Dr. Abiy Ahimad Ikooloojii dambii eebbisiisan. Ministeerri muummee Federii Dr. Abiy Ahimad hojii maaddii dhalootaan bakka ga'umsaa jalqabaa kan ta'ee fi lafa bosonaa fi qabeenya uumamaa hektaara 36.7 irratti kan ijaarame Ikooloojii dambii ifatti eebbisiisaniiru. Ikooloojiin waggoottan 7 darban damee turiizimii biyyattii itti fufinsaan misoomsuu qabeenya hambaalee waggoottaniif turuu danda'anii fi carraa sadarkaa idil-addunyaatti eeguu uumuu fi wal simsiisuun hagam akka jijjiirame agarsiiftuu ta'uun ibsameera. Hojiin maaddii dhalootaaf bakka gahumsaa sadarkaa idil-addunyaa eeggataniin misoomsuun dandeettii kuufama qabeenyaa biyyattii mul'isuuf qaama tarsiimoo bal'aa biyyaalessaa ta'uunis eerameera. Ministeerri muummee Federii Dr. Abiy Ahimadiin eegalamanii milkaa'inaan hojii irra kan oolan sagantaa maaddii shaggarii fi maaddiin biyyaaf kan itti fufee fi hojiileen kanneen gara naannawaa haaraatti kan babal'ise yoo ta'e, qabeenya uumamaa aadaa fi hambaaf muuxannoo waliin qindeessuun kan raawwatamedha. Hojiileen kunneen magaalaa fi bakka ga'umsa uumamaa gara turiizimii hawwataatti kan jijjiiran ta'uun ragaan waajjira ministeera muummee irraa argame ni mul'isa. Egaan dhugaadhumatti muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahimad waan ajaa'ibaa fi waan dinqisiisaa hojjechuutti jira. Biyyi keenya Itoophiyaan keessumaa magaalaan Finfinnee fi bakkoonni garaagaraa naannoon turiizimii garaagaraa bifa ajaa'ibaatiin babbareedaa jiru. Biyyi keenya gara isa caalutti gara bareedinaatti gara guddinaatti darbaa jirti jechuudha. Egaa waan namatti toluu fi waan nama gammachiisudha. Biyyi keenya ammayyuu haa guddattu, biyyi keenya ammayyuu haa jijjiiramtu jennaa. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadhaa.